Shamarran biyyaa dhuftu, dargaggeessi biyyaa dhufu 100 keessaa tokko ka nagayaati, ka akhlaaqa nagayaatiin biyya tana dhufu. Irra guddaan kaan ka qumaara biyyatti gartee daaraa ummata godhe, qumaaraan lafa balleeyse achii nutti as ergan. As dhufee dargaggeessa nagayaa kam kam dargaggeessa keessaan masgiida keessaa baasan. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري ومسلم بسند إلى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الناس كإبل 100 لا تكاد تجد فيها راحلة. Waan jedhu Abdallah ibn Umar radiyallahu anhuma, ergamaa Rabbii ka ja'uun dhageehe: innama annaasu, annaasu mutlaqan ayyi naasin, aliin as keessaa tun jinsii gartee ilmuma namaa cufa. Innama annaasu ka ibili mi'atin laa tajidu fiihaa raahilatan, gaala 100, gaala 100, jara keenya, gaala habbaa 100 ka tarrifame kana, gaalli darsarra fe'attee, gaala 100 darsarra fe'attee dura yoo deemte, gaalli kanuma duraa san jala deema. Darsarra fe'attee ni deemtaan, ba'aarra fe'attee gara feete deemtaan, kaan jala deemaa nagayaan deema. Walaakin yaa turaa, ka ati yaabbattee deemuudhaaf gaala akhlaaqa qabu, laafaa, ka gad ja'u, ka amrii tee godhu, ka sin darbine, ka waa takka sin goone argachuudhaaf gaala 100 keessaa tokko. هذا الحديث من جوامع الكلم. Jecha ergamaa Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi tokko gizee dubbate maanaa guddaa qabu. Maanaa hedduu qaba. Jara keenya, waan jedhu: innama annaasu kaibili mi'atin laa takaadu tajidu fiihaa raahila. Ilmi namaa akka gaala 100 keeysaa gaala tokko ka nagayaa ka ati yaabbattee deemtu 100 keeysaa tokko qofa arkatta. Abadan hin argattu. Gaala adaba qabu, ka naamusa qabu, ka sii gubbaa sii isa yaabbate siifillee yaadu. Dubbii ajaa'ibaa keessa jira beek. Sammuu tee gaaluma qofa irratti hin kaa'inii, eeysa ati ifirra deebisi dafi. Innama naasu ka mi'atu ibilin, ilmi namaa kun akka gaartee gaala 100ti. Zamana kana nama 100 keessaa nama akhlaaqa nagayaa qabu tokko garte. Zamana kana keessaa nama gartee amaanaa tiisu tokko agarte 100 keessaa. Idan yasifu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii sifaa godhe haala naasi fil fadli, sadarkaa fi ilma namaa kana sadarkaa isaaniitii fi wal kamaal, guutamiinsi gartee isaa in agartu irra guddaa. Anna aksara annaas ahlu naqsin, irra guddaan namaa warra gartee ahlu naqsin, khaa'ina boo, khaa'ina kan waan Rabbiin je'een didee danqaraa keessa deema. Dargaggeessi waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je'een didee danqaraa keessa deema. Shamarran waan Rabbiin je'e, waan Rasuulli dhaaman salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi didanii danqaraa keessa deeman. Manguddoon waan Rabbiin afaan qabrii jirtu, waan Rabbiin je'u diddee gartee danqaraa keessaa waan gartee waan hin taane dalayti. Waan silaa isiin teeysee Qur'aana qaraatu, ibaadaa gootu, laa tajid, hin agartu. 100 keessaa tokko qofa agarta jedha keenya. Haadha kasiirun min annaas, aksaru nnaasi fiihim qusuur. Addunyaa tanarra namni biliyoonni 8 yoo jiraate, biliyoonni tokkoo fi cinaan Muslima yoo ta'e, kanarraa aksarri gartee ahli qusuur, warra gartee ajaja Rabbii godhuu miti, warra gartee ajaja Rasuulaa salawaatu Rabbi islaam alee godhuu miti. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Wamaa ataakum rasuulu fakhudhuu wamaa nahaakum anhu fantahu" jedhe. Waan Rasuulli isinittiin dhufe fudhadhaa, ta irraa isin dhoorke dhoorkamaa jedhe. Fudhachu jirraa? Laa. إذن والرسول صلوات ربي السلام عليه هنا في هذا الحديث يشبه الناس ب100 من الإبل. Ilma namaa kana gaala 100 wajji wali fakkeessuun fiiha gaala gartee abbaan gaalaa gaala 100 keessaa kamturra nagayaan keessa barbaaduun isa dhibdii, isa dhibdikka malee, yookaan kaan isa dhiita, yookaan kaan lafa darba, yookaan kaan gurmuu qabee lafa wanni isa godhaa. La'alla cufa jarrabee, cufa laaleeti kee tokko keessaa harkatamoo kayf ni ulfaata jedha keenya. Dila namaa kana keessaa 100 keessaa tokkoon nama nagayaati. Dhiira dargaggeessa 100 keessaa tokkoon nama nagayaati. Dubartii 100 keessaa takkaan nama nagayaati, ta akhlaaqa gartee qabdu, ta naamusa qabdu, ta adaba qabdu, ta sharafa qabdu. Idan liyattakhidha lirrukuub, abbaan gaalaa yaabbachuudhaaf gaala kana barbaada, keessa argachuu hin danda'u, itti ulfaata. Wahiya raahila fayakaadu an laa yajida, ni dhiyaata argachuu hin danda'u jechuudha. Dargaggeessa 100 yoo safara wajji deemte qofa isa beeyta. السفر إنما سمي السفر يعني يسفر أخلاقك. Safara gartee wanni safara jaaniif imaltu akhlaaqa kee safara abba, akka gartee ati kubbaayyaa saffartu, gartee midhaanii fi aanan saffartu sanitti akhlaaqa kee saffara. Waan ati taate safaratti dhiirti si beeyti. Si wajji deemee, si wajji karaa deemee, si wajji bulee, waan ati taate si beeka. Ati nama kijiba moo gizee moobaayil si dawwalanoo maarreen jira, asiin jira, yoo karaa lamaa jiraate karaa jahaatiin jira, karaa torbaatiin jira, karaa saddeetiin jira. Wa illaa yoo kijiba malee hin taaneef. Shuuf, hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati, hadiisa addaati. Hin agartu nama nagayaa zamana ammaan tanaa, hin agartu nama gartee amrii Rabbii, gartee waan Rabbiin jee godhu, hin agartu nama salaata shanan masgiida fidee xumaaninaan salaatee, wayta masgiidaa bees zikrii isaa godhee, ammaa dalagaa isaa dalagatee nagayaan deemuu hin agartu. Laa tajid, 100 keessaa tokko. إذن لأن الذي يصلح أن يكون وطيئا سهلا للانقياد. وطيء سهلا jechuun يعني حسن التعامل، haala gaariin namaa wajji deemu, xabiyaa bareedaa qabu, gaala gizee ati yaabbatte sin darbine, gaala gartee siif nahu, gaala hamtuu ta'e hin feene. Nama akkasii, nama keessa isaatiinis waan gaarii si yaadu. Namni ammaan tana amma waa gootee fi gabbahee nama bira si dubbata. Beeytan, innama nnaasu kal ibili mi'a laa takaadu tajidu fiihaa raahilatan. Akka gaala dhibba, gaala 100 keessaa gaala nagayaa hin arkanne tokko. 100 keessaa tokko. Laa takaadu jaaban hin dhiyaattu argachuudhaaf. Fakkeeyfa duuba ilma namaa. Gaaf tokko Sahal kharaja min masjidi, masjidaa baheeti, wara'aa khalqan kathiiran, nama hedduu arke masjida keessaa fi masjida alattis. Oo, ummanni islaamaa masjida numa hedduu, masjida keessaa fi alattis nama hedduu arke. Faqaala, waan jee, ahlu laa ilaaha illa Allah kathiir, abo warri laa ilaaha illallah kun hedduudha. Walmukhlisuuna al'aamiluuna, warri ikhlaasaan immoo waan Rabbiin jee itti dalagu, minhum qaliil jee, waa xiqqo. Dhuga, sadaqa, waan dhugaati. Ahlu laa ilaaha illallah gareen guyyaa jimmataa hedduu. Salaata asrii ni agartaa masgida kanatti? Hal tajid? Agartaa? Hin agartu, in agartu. Billaa alayka, laal, shamarran biyyaa dhuftu, dargaggeessi biyyaa dhufu 100 keessaa tokko ka nagayaati, ka akhlaaqa nagayaatiin biyya tana dhufu. Irra guddaan kaan amma qumaara tapha, ka qumaara biyyatti gartee daaraa ummata godhe, qumaaraan lafa balleeyse, achiinutti as ergan. As dhufee dargaggeessa nagayaa kam dargaggeessa keessaan masgiida keessaa baasan bisababi hada alqumaar. Takka laa tajid ni dhufa biyyaa, ammaa biyyaa ka nagayaa dhufa, asitti ijoollee diraagaatii wajji wali dhufa. Ammaa biyya diraaga fudhataa, asit dhufee ijoollee diraaga nuu barsiisa, irra ba'aaf. Hanga gartee ganda kana keessa jara keenya namni silaa gizee ijoollee lamaa sadi gizee arke dafee gartee aboo nu dhaqqabaa jedha, itti dhiisanii hanga wanni kun ababee faca'ee gartee hammaatee, gizee gartee gaddaafaa namtuun dhuftee booya namni. Amma dura isinitti himne, dargaggeessa keessan sayyibaa jalaa qabaa. Joollee tana bikka agartanii gorsaa. Joollee tana gartee waan gaarii irra ba'aaf. Umrii isaanii tun gartee 25, 27, waan hin taane yaaddi. Hanga gartee ganda kana keessatti boo kamtu irra si mirqaansa waliin jaan. Ka kiniinaati moo ka shuroophii maal bira kutanii, ka lilmee, ka torbaanii, ka gartee torbaan lamaa, ka sadii oof, waan asii ta aarsan tun faashinni isii maal salaamaa kun. Yoo maati dhiiga kannaa jettee, laa tajidu, innama naasu ka ibili mi'atin laa tajidu fiihaa raahila, dhiiga nagayaan agartu fixee ijoollee. Billah alaykum, idan hada min akbar almusiba, laa tajidu. Yoo gartee fakkeenya jimaa qama'e, jimaa isaa qama'ee dalagaa isaan dalagatu. Laa tajidu nama jimaa qama'ee ka shiishaatti hin dhuyne, ka dubartii gartee zinaan goone, ka hashiisha hin dhuyne, ka gartee waan namaan hanne, laa tajid. Laa tajid illaa 100 keessaa tokko ka nagayaan jimaa isaa qama'ee usee taa'u. Waa takka waan biraa kan goone. Wa illaa yookaan musalsala bineensi harkisee gartee waan biraatiin deema ijoollee. Si galtii dubbiin? Laa tajid innama annaasu ka mi'ati ibilin, ka ibili mi'atin laa tajidu raahilatan, 100 keessaa 1000 gartee gaala tokko, nama gartee 100 keessa tokko agarte ka usee jimaa isaa qamee dalagaa isaatiin dalagu. Ammaa nagayaan cal je'ee taa'u. Laa tajid aktharri illaa ka Rabbi rahmata godheef malee harkisee gartee nama karaa irraa baasu jira. Idan laal. Jara keenya. Ijoolleen tun badii daleeydee, ijoolleen tun gartee waan hin taane baatee, eenaam, walaakin fi qabaa gorsa. Barammaa hanga gartee mootora fudhatee mootoraan waan nama haatu, mootoraan moobaayilatu deliver gartee ila amma gartee diraaga gartee bikka adda addaa geessu kana cufa kan quban qabneen seenaa. Bara dheengaddaa isinitti hime. Bikkuma tana dhaabbadhee itti dubbadhee ture. Walaakin wanni kun lafa balleessaa dhaqqabaa jennee ture. Namuu gartee firraatti dhiise, asuma dhaggeeffatee gabbaa. Namni kun yoo gartee ilmoo isaa tana eeysa oolte, eeysaa dhufte hin jenne, rakko jara keenya. Takka sani. Ta lamadaa, ijoolleen tun gizee gartee biyyaa dhufte, haadha abbaa biraa deemtee dhufte, asitti gariib al-gurbaa, namuu na bira hin jiru je'ee asin waan fedhe dalaga. Ijoolleen tun umrii tanatti umrii gartee jabeeysanii qalbii isaanii masgiidatti hidhan. Sayyibaan biyyaa dhuftu ijoollee kanaa wajji barcaa godhuu feeti. Kunis wajji gartee barcaa godhuu fedha. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, "Aboo, tokkoon keessan dubartii irratti ol hin seenin. Alaa laa yabiitanna arrajulu inda sayyib, sayyibaa biran bulin, sayyibatti ol hin seenin, dubartii irratti ol hin seenin," jennaan gurbaan ansaaraa maal jeen? "Afara'ayta alhamu, afara'ayta alhamu?" jeen. Jaartii obboleessaa akkam gaa, gartee ijoollee adeeraan taafi alhamu mawtun jeen. Gabaabdutti tee du'aa'u irratti ol hin seeninaa jennaan didanii wajji afaan kaayyatan. Isan achirraa gartee zinaan babal'ate. Achirraa gartee yoo isiin nama gartee hashiisha fudhatu taate, mucaa kanallee jarrib jettiin. Harruma laalime, xiqquma try godhi, ni mi'ooyti. Akkasii abbaa ammaa isaa barsiisa, ammaa isii barsiisa, ammaa ka ala ka biyyaa dhufu kitaaba kana irra ba'aaf, ammaa kan waa jiruu irra ba'aaf. Wamalameen irraa takka laa tajid, 100 keessaa nama nagayaan agartu tokko. Ala sabiili misaal, masgiida kana salaata subii yoo dhufte, salfii takka keessaa qoomii afaan kana dubbattu takka lakkooyta. Taan obboleeyyan keenya ka wallaati salaata subii wa takka waan jarramnee agarreerraa akkam si goona? Billaa aleeka, hariiroo tee rabbii hojii walitti hidhadhu didde. Wanni kun gaddaafaan tun ganda guutuu balleessuu teessi, ganda guutuu. Ilmaan keenya gorsuu qabna. Ilma kee wajji haasawi, wajji haasawi. "Wanni kun akkanaati, umriin tee akkana, wanni kun ofirraa eegi, wanni kun si halaaka, wanni kun si balleessa," jiin wajji haasawi. Namni garteen dogongorre hin jiru. Kullu bani aadam khaxaa wa khayrul khaxaa'iina tawwaabiin. Namni dogongorre eessa jira? Maa malaayikaa if goona? Laa, abadan. Abbaan fedhe ni dogongora, abbaan fedhe ni dogongora. Namni dogongorre hin jiru. Kullu bani aadam khaxaa, khaxaa'uuna jechuudha. Wa khayrul khaxaa, namni dogongora. Nama kana ol fuutanii gartee sadarkaa malaayikaan geessina, walaa sheekaa walaa abbaa fedheewu ni dogongora namni. Ee, ni dogongora. Walaakin immoo akka gartee Sahal je'e, masgiida keessa nama dila kana masgiida keessaa fi alatti arkee, aboo, warri laa ilaaha illaa numa heddu. Walaakin almuklisuuna alaamiluuna, warri ikhlaasa qabu, warri itti dalagu immoo qaliil, waa xiqqoo jedhe. Tanaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala, "Wa qaliilun min ibaadiya shakuur," jedhe rabbii subhaanahu wa ta'ala. Wa qaliilun, waa xiqqoo, min ibaadiya shakuur, gabroota kiyyarraa hangi galata na galchu waa xiqqo. Idan yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa takhuunu Allaha wa rasuulah wa takhuunu amaanaatikum wa antum ta'lamuuna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laa takhuunuu amaanaatikum, aboo amaanaa hin balleeysinaa. Dilii xiqqoo fi guddoo dalaguun lafa hin balleeysinaa. Utrukuu, dhiisaa. Dhiisaa. Gaafa nuti karaa kanarra tatteeysanii dubartii tana miilarra kaayyatee, karaa irratti miilarra kaayee, harkarra kaayee, yaf'alu maa yashaa, karaa kanarratti hanga gartee aadaa safuu balleeysuu, safuu cabsuu, aadaa hawaasni kee kun aadaa akkanaa qaba, zina beekaa ummanni keenya beeku hin turre, walaakin amma badeedha lafti jechuudha. Aadaa tukhaalif, shari'aas khilaaftee aadaa gandaallee balleessitu. Dhiisaa karaa kanarra taa'uu jenne, diddan. Dhiisaa waan kana xiqqeessaa jenne, diddan. Ilaa hanga gartee namni kun wal halaakuu, wal balleessu geenyee jechuu. Ibaadaas dhiifnee, masgiida kanaas duwwifnee, darsiis dhiifnee, hariiroo Rabbii wajjiis lakkifnee, si galee? Qad jaa'akum basaa'irun min rabbikum faman absara falinafsihi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qad jaa'akum basaa'irun, basaa'ir, daliil, ragaa ka ati beeytu, salaatuun akka jannata nama geeystu ka beeytu, zinaa godhuun akka gartee nama qixaaxa gartee si qixaaxama akka qixaaxamtu odoo beeytu, hashiisha fudhachuun haraama akka ta'e osoo beeytu, qumaara taphattee gartee waa hedduu balleeysitee, qumaarri Qur'aana keeysatti Rabbiin dubbate. Dhiisaa jannaan hayaata keessan balleeysee akka malee irra jirraa jechuudha. Shabaabunaa, dargaggeessi keenya maal irra jira? Masgiida gartee dhiisan, hajarul masjid, masgiida dhiisan, kitaaba Rabbii dhiisan, waa cufa dhiisan, salaata dhiisan. Shamarran keenya akkasi. Shamarran 100 keessaa takka agarta ta nagayaa, dhiira 100 keessaa tokko agarta ka nagayaa. Idhan wa haadha shuuf ibda'a yawmaka bi salaatil fajri yaa akhii. Guyyaa kee salaata fajriitiin eegali, salaataan eegali. If hin halaakin. Yoo gartee nagaya feete, kun min rijaali alfajri wa ahlu salaati alfajri, kamaa qaala annabiyyu sallallaahu aleyhi wa sallam, raka'ataani, rakaan lama ka subiitu, khayrun min addunyaa wa maa fiihaa jee. Rakaa lama ka subiitu khayrun, caala, min addunyaa wa maa fiihaa, duniyaa fi waan keessa jirurra caala. Fakayfa salaatu waajib? Salaata sunnaa eega akkana ta'e, salaanni waajibaa akkam? Idan anta bada'ta yawmaka bilkabaa'ir, dilii guddoon eegalte ati guyyaa kee, salaata subii malee dalagaa teetif fiiyde. Idan tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh zamana kana laalladhu, innama annaasu ka ibili mi'atin laa tajidu fiihaa raahila jechuun, nama tokko ka amaanaa mootaratti kannitee gartee dalagee sii fidu eessa jira? Yookaa deemee mobile itti hata, yookaa deemee waan biraa itti godha, hanga gartee warra deliver gartee warra ergu kana. Nuti gartee ummanni oo kun waan akkanaa eegale, tanaafuu deemaa jedhanii warra gartee ari'anii jira jechuudha. Si galee? Shuf akkatti hawaasa keetillee maqaa balleessite, biyya irraa dhuftellee maqaa balleessite, si galee, dammarta hayaataka, hayaata kee balleessite, maqaa kee hin eegganne, maqaa haadha abbaa keetii hin eeyne, maqaa hawaasa keetii hin eeyne, awwala gartee Rabbii wajji wal dhabde. Idan laa iimaana liman laa amaanata lahu, iimaana hin qabu namni amaanaa gartee hin eeyne. Amaanaa tam gartee eenyu amanta? Gaala 100 keessaa tokko, nama 100 keessaa tokko ka ati gartee amantu ni hin argamu, laa yuujad. Qad jaa'akum basaa'irun min rabbikum faman absara falinafsihi, faman absara alhaqqa falinafsihi waman amiya fa'alayha. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.